harka fuuni kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota Oromiyaa laban akkam jirtu naga jirtu isiniin jecha har'a iddoo tokko jirra. Iddoon ani keessatti argamu kun masaraa mootummaa isteeta Minnesotaati. Iddoo bulchaan magaalaa yookiin isteeta kanaa keessa jiru. As keessa namoonni garaagaraa hooggantoonni bulchitoonni viizitaroonni garaagaraa warri dhufanii masaraa mootummaa kana daawwatantu jira. Isaan keessaa immoo wanni tokko isinitti mul'isuudhaaf deemna. Barattoota manneen barumsaa garaagaraa irraa as dhufanii masaraa mootummaa kana ilaalan. Wanti kun maaliif fayyadaa waan jedhu isinitti hin barbaadu. Barattoonni masaraa mootummaa kana ilaalanii sammuun isaanii akka egeree boruutiif abjuu wayii kaayyatanii guddataniif yaadameetiin as dhufan. Barattoonni asitti argaa jirtan kun ijoollee xiqqeenarraa masaraan mootummaa maal akka fakkaatu hooggansi isaanii maal akka fakkaatu keessa deemanii laalanii bilchaatanii hooggansa biyyaatiif biyyas boru dhaaluudhaaf abjuu isaanii godhatanii waan hojjetanii guddataniif biyya keenyattis osoo haalli mijatee siyaasaan tolee barattoonni bilisaan seenanii masaraan mootummaa laalanii abjuu isaanii kan mootummaa ta'uu barbaadu mootummaa ta'uudhaaf akka hojjetu kan bulchaa biyyaa ta'uu barbaadu paarlaamentarii keessa seenuu kan barbaadu biyya san dhaaluudhaaf hooggansa ol guddatee hooggansa ta'uudhaaf abjuu godhatee akka deemuuf egeree isaatiif waan gargaaruuf osoo muuxannoon kun fudhatame xiqqeennumarraa barattoonni carraan akkasii banamee fi laalanii laala'aa guddatanii faana keessa ol dhufaniitiin ijaarsa biyyaatis egeree boruutiifis fayyada jenneeti yaannaa. Gama kennaan nagaatti isiniin jenna. Turtii gaarii qabaadha. Akkuma argaa jirtan kana kunoo barattoonni namoota as keessaa warra hooggansa keessa jiru jira. Hojjettoota waajjira mootummaa federaalaa garaagaraatu jira as bira. Jarri kun ijoollee kana barattoota as dhufan kanaa wajjin suuraa ka'anii bilisummaa barsiisan waan hedduu hooggansi maal akka fakkaatu biyyi isaanii maal akka fakkaatu qaraasi isaatiin irraa gaafataa wajjin waan hedduu qoodataa jiran jechuudha. Ijoolleenis waan akkanaa kana argaa yoo guddatan bilisummaa baratanii sammuun isaanii waan hedduu egeree boruutiif biyya isaaniitiif dhiphameetiin guddata waan ta'eef gallaaluu ni dandeettanii waan ijoolleen kun gaafataa jiran waan godhaa jiran jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtan hooggansi gaafa uummataaf dhaabbate sodaa tokko malee daa'imman walakkaa dhaabbate akkatti suuraa ka'u dhokachuun osoo hin taane fageenyarraa ilaaluu osoo hin taane ammatanii itti siqanii hooggansa uummataa jechuun kana kan uummata keessaa dhufe kan daa'immaniif dhaabbatu kan xiqqaaf guddaa ofitti qabeetiin suuraa wajjiin ka'u qofa osoo hin taane akka abbaaf ilmaatitti akka ijoollee ofiititti ofitti sissee waan isaan barbaadan itti himee waan isaan barbaadan kennee fi boruun keessan kana fakkaataa nuti har'a as jirra boru biyya isintu dhaalaa kanaaf qophaa'aa jedheetiin karaa irra hooggansa kaa'u jechuudha. Kanarraa muuxannoo fudhachuu qabnaan dhaamsa keenya har'aati.